Taaraa jedhamuu fi Gabataatu mootii kana ajjeesuudhaaf marii gaggeessan. Gaafa isaan marii gaggeessanii Mardikiyoos akkas jedhe, mootii yoo ta'es du'uun irra hin jiru waan ta'eef namicha kana baraaruun qaba, waan gaarii gochuun qaba waan ta'eef jedheetu namichi kuni mootii kana oolche, mootii Arxaksasiin oolche. Maqaan isaa Mardikiyoosidha. Namichi Mardikiyoos jedhamu kun Arxaksas kana gaafa oolchuu ilaa namoota lamatu jiru. Namoonni lamman kun immoo mootii kana ajjeesuu barbaadu. Sababii isaan mootii kana ajjeesuu barbaadanii fi waan ta'eef eegdonni isin mootii kanatti ramaddan yookaan akka eeganiif ramaddan Gabataa fi Taaraa jedhamu kun sirrii miti waan ta'eef geeddaraa jedheetu gaafa dubbatu irratti naqqaamee mootiin hin du'in hafe. Gaaf tokko garuu seenaan akka mootota gaafa rimni qabuu didu taa'aniitu macaafa dubbisuufi turan. Gaafa isaan macaafa dubbisan, seenaa gaafa isaan dubbisan, Mardikiyoos namichi jedhamu kun waan gaarii godhee nama duratti hin yaadatamne, fira biratti hin yaadatamne, hiriyaa biratti hin yaadatamne, nama kamiin iyyuu maal hin taane hin yaadatamne ture. Sana booddee maal jedhee gaafa dubbisan yeroo tokko namichi maqaan isaa Mardikiyoos jedhamu kun mootii Arxaksas du'a si oolcheera. Sababiin isaa iyyuu namni kun gaafa Gabataa fi Taaraan sirratti marii du'aa gaggeessan akka hin duune godhee waa'ee keetiif falmeera waan ta'eef, waa'ee keetiif haasa'eera waan ta'eef, waa'ee keetiif dubbateera waan ta'eef ga'umsa qabaa. Namichi kun garuu ilaalchi hin ilaalamne gaafa jedhamu namicha kanaa maaltu ta'ee jedhee gaafateen. Gaafanni maaltu ta'e jedhee gaafatu namni hundumtuu afaan tokko maal jedhan piraayim ministeriidha, dandeettii qabaa, bulchaadha, pirezidaantii biyyichaati. Achi booddee akkas jedheen homti tokkoyyuu isaaf hin taane jedhanii. Namichi kun akkamitti waan gaariin isaaf hin godhamin amma yoonaa ture namni anaaf waan gaarii godhe kun jedhee gaafa gaafatu homti tokko isaan taane. Ilaalaa waan gaarii godhe, mootii du'a oolche, biyya badisa oolche. Bulchaan biyya tokkoo gaafa jeeqamu, gaafa rukutamu biyyattiin duukaa waddamamti yookaas wajjin baddi. Garuu Waaqayyo kana keessa goree gaafa oolchu nama kanaaf namni waan gaarii qopheesse hin jiru. Yeroo tokko tokko waan gaarii gootanii, waan gaarii hojjettanii, waan ba'eessa hojjettanii, nama kufe tokko lafaa kaastanii, barataa tokko barsiistanii, qartanii, jireenyatti geeddartanii, mul'ata isaa ol kaastanii iddoo dhabuu dandeessu. Sana booddee ala kana eenyu jiraa jedheen. Ala kana eenyu jiraa jennaani amaantu jiraa jedhaniin, waamaa jedhaniin. Nama mootiin jaallatuu fi maaltu godhamuu qabaa jedhee gaafateen. Amaan immoo eenyu wajjin wal lolee jira? Nama maqaansaa Mardikiyoos jedhamu wajjin wal lolee jira. Nama namni hundumtuu irraa goree wajjin wal lolee jira. Mardikiyoos kun immoo maayinni gaafa amaan muudamee namni hunduu harka fuudhu, namni hunduu kennaa kennu, namni hunduu ol ka'eetti sagadu, Mardikiyoos kun nuti zariidhaaf iyyuu namatti sagannee hin beennu, nuti zariidhaaf iyyuu waa'ee namaa kan akkas goone hin beennu, oddoo hin qabnu jedheetu dide. Callisee ta'a. Sababii kanaa aaree yaabbannoo 50 ol fageessee waan itti Mardikiyoos fannifamu qopheesse. Mardikiyoosin ajjeesuudhaaf waan hundaa xumuree gaafa mootiin isa waamuu itti aanaa mootii waan ta'eef anaaf ta'a jedhee isa jalqabaa maal jalqabee uffata mootii jedhe, qubeelaa mootii jedhe, farda mootii jedhe, gonfoo mootii jedhe. Inni mootichatti aanee jiru, mana mootummaatti aanee jiru sun immoo fardicha harkaan qabee magaalaa Suusaan keessa naanna'ee nama mootiin jaallatuuf kanattaa jedhee halallabuu jedheen. Baay'ee wanta nama ajaa'ibee hin quufnedha kun. Gaafanni akkas jedhu waan ajaa'ibaa tokkoon sitti himu. Inni akkas jedhee ka'ee jennaan akkas jedhe mootiin wanta amma dubbatte kana tokkitti otoo irraa hin hir'isiin, tokko isaarraa otoo duwwaan godhiin Mardikiyoos nama jedhamu nama balbala kana jiru isa kanaaf godhi jedheen. Bakakkaan laman bu'uu, bakakkaan lamas hin bu'uu, bonas hin bu'u. Mootiin immoo laman dubbatu. Sana booddee dubbiin maal ta'ee? Dubbiin hin galagale. Mardikiyoos nama jedhamuuf fardatu fe'ame.
Mardikiyoos nama jedhamuuf qophaa'uu jalqabe. Mardikiyoos nama jedhamuuf iddoon laatamuu jalqabe. Mardikiyoos nama jedhamuuf bakka kennamuu jalqabe. Mardikiyoos kun kana booddee farda yaabbatee imala jalqabe. Farda yaabbatee gaafa inni imala jalqabu Mardikiyoos kanaan akkas jedhe Hamaan, nama mootiin jaallatuuf kanatti ta'a. Nama mootiin jaallatuuf kanatti ta'a jedheetu magaalaa Susaan keessa naanna'ee gale. Asteer immoo otoo kun godhamaa jiru sa'atii laaqanaa irratti borsiif Hamaaniin isinan barbaada jettee keesse. Mardikiyoos garuu akkas jedheera, zarii keenyatti duuni faradameera, badinni nurratti labsameera, Hamaan nu fannisee nu fixuudhaaf karoorfatee jira waan ta'eef kanaafi falmii jedheetu Asteeriif xalayaa barreessee kenneera. Ani wayyaan dhabnee garuu dhugaan dhabeedheen har'aaf kaamtee hin dagatiin. Sana booddee Mardikiyoosiin naannessaa oolee Hamaan kun wanta hamaan isa irratti ta'e, wanta inni Mardikiyoosiif qopheesse ta'e. Egaa yeroo tokko tokko waan gaarii gootanii, wanta gaarii gootanii galmeen keessan dagatamuu danda'a. Namaaf ooltanii galmeen keessan dagatamuu danda'a. Harka namaa keessaa ilaalamtanii tuffatamuu dandeessu. Nama hundumaa biratti iddoo dhabuu dandeessu. Nama hundumaa biratti qixa dhabuu dandeessu. Nama hundumaa keessatti tuffatamuu dandeessu. Namni gaariin homaan argatu hin jedhina. Guyyaan damoozaa jira. Guyyaan itti salaarii nyaatan jira. Guyyaatti salaariin nyaatamu. Guyyaatti miindaan nyaatamu. Ijoollee guddistanii, barsiistanii, hojii qabsiistanii, nama gaarii taatanii deebi'anii isin dhiituu danda'u. Deebi'anii isin reebuu danda'u. Deebi'anii isin tuffachuu danda'u. Deebi'anii iddoo isin dhowwachuu danda'u. Kana laaltanii abdiin kutatiina. Guyyaan tokko immoo dhufa. Guyyaan isinitti wanta gaariidhaan, jireenya gaariidhaan, mul'ata gaariidhaan, sagalee gaariidhaan, kakuu gaariidhaan guyyaan isinitti waan haaraa argitanii fuula Waaqayyoo duratti bagan hojjedhee, baga Waaqayyo na gargaaree, bagan kanaaf ta'e jettanii guyyaan isin galateeffattaniin dhufa. Sana booddee Mardikiyoos waan hundumaa erga godhee booddee Mardikiyoos kun akkas jedhe, kana booddee maaltu jira jedheen. Achi booda Waaqayyo gatii isaa kaffale. Gonfoo mootii keewwate, magaalaa naanna'e, iddoo olaanaa argate, dubbii galagalche Waaqayyo. Obsaa, degaaggi ሰዎች መልካም ሰዎች warroonni gaarii hojjettan, warroonni malkaan hojjettan, warroonni hojii Waaqayyo hojjechuu keessatti miidhamtanii jirtan, kan firri isin dagat, kan hiriyaas isin dagat, hiriyaas isin jaallattan, kan isin jibbit, obboleessati jaallattu, kan si jibbi, firratti jaallattu, kan si jibbi, guyyaa tokko Waaqayyo gatii kee kafala. Waan gatiin kee kafalamuuf calluma jedhii taa'i. Waaqayyo akka namaa miti, gatii namaa deebisa Waaqayyo. Waaqayyo akka namaa miti, mul'ata namaa iddoo qabsiisee. Waaqayyo akka namaa miti, waan si harkatti bubbule, waan si harkatti tutture, kakuu si harkatti tutture, mul'ata si harkatti tutture, ergaa si harkatti tutture Waaqayyo hin deebisa waan ta'eef yeroo isaa eeggadhu. Yerootti Waaqayyo dhimma kee xumuru, yerootti Waaqayyo mul'ata kee xumuru, namoota baay'ee biraa gatii dhabuu dandeessa ta'a. Ollaa biraa gatii dhabuu dandeessa ta'a. Namoota baay'eef karaa taatee ofii kee karaa dhabuu dandeessa ta'a. Waaqayyo bara eegee yeroo eegee warra kansaaf gatii kafala. Waaqayyo gatii sii kafala obboleessa koo. Waaqayyo gatii kee kafala. Waaqayyo gatii kee kafala. Hagam waa ulfaatu, hagam waa ulfaatu, hagam namaa yaaddessu, hagam namaa boochisu. Waaqayyo gatii namaa kafala. Waaqayyo gatii kee kafala. Hin yaaddayin, hin kafalama gatiin kee. Waaqayyo inni gatii namaa kaffalu. Waaqayyo inni gatii namaa baasu. Waaqayyo inni iddoo kufanii nama kaasu. Waaqayyo inni badaa namaa barbaadu. Inni dhufa gaaf tokko mana kee. Egaa yaa obboleessa koo gatiin qabu hin jedhiin, barratti gatii godhattu hin dhufa. Akkuma barri dhokachuu jiru, barri mul'achuu jira. Yeroo tokko tokko akkas jedhu namoonni si'a tokko tokko maal jedhu, na argaa na dhoksaa mul'isaa jedhu. Na argaa jechuu wayyaa. Dhokannaa dhokatanii hafuun jira waan ta'eef waan hojjechuun si malaa hojjedhu. Sanyii lafa buunne baay'ee isaa miti. Ija tokko lafa buunna, ija baay'ee irraa arganna. Mishingaa baay'ee lafa buunna, tokko lafa buunna, garuu ija danuu irraa arganna. Kan nuti facaasne xinnoodha, kan nuti galfannu garuu guddaadha. Namni jabeessii facaase, namni sanyii facaasu, Qorontos isa duraa keessatti akkas jedha. Warra biddeen barbaadaniif biddeen kenne, warra sanyii barbaadaniif sanyii kenne jedha. Isaayyaas boqonnaa 58 keessatti akkas jedha. Biddeen kee laga gamatti darbadhu, warra biddeen kee laga irratti bishaan irratti darbadhu. Yeroo booddee naannofti akka argattutti jedha. Biddeen kee warra beela'aniif kenni jedha. Biddeen kee warra beela'aniif kenni. Biddeen keessan kennaa. Waaqayyo biratti oddoo argachuuf jirtu. Waaqa duratti milkaa'uuf jirtu. Waaqa duratti miilla fuudhuuf jirtu.
Waaqayyo duratti ce'uudhaaf jirtu. Egaa dhiigni ilma Waaqayyoo dhibee nama keessa jiru hundumaa in adoocha. Dhiigni ilma Waaqayyoo in buqqisa. Waan ati ittiin rakkachaa jirtu mana yaalaa ciisuu dandeessa, karaarra taa'uu dandeessa, manarra taa'uu dandeessa. Wanta ittiin qabamte sana hin yaadiin, waan sana keessaa fayyuudhaaf yaadi. Dhibee ittiin qabamte sana hin yaadiin, dhibee sana keessaa fayyuu yaadi. Wanta keessa jirtu laalteen booyin akkamittiin akka waan sana keessaa baatu. Suusii qabdaa, waa'ee suusii kee yaadiin akkatti suusii sana keessaa baatu yaadi. Araqee jaallachuu dandeessaa, biraa jaallachuu dandeessaa, dhugaatii addaa gadi jaallachuu dandeessaa, ashiishii xuuxuu dandeessaa, waan baay'ee jaallachuu dandeessaa. Akkamittiin keessaa ba'a jedhi. Biyya lafaa kana keessaa akkamittiin ba'a? Akkamittiin nama addaa ta'a? Akkamittiin milkaa'uu danda'a? Akkamittiin miilla fuudhuu danda'a? Akkamittiin ce'uu danda'a jedheeti amani. Waaqayyo ganama kana waan jireenya kee qabe, waan deemsa kee qabe, waan karaa kee qabe, waan mul'ata kee qabe, waan kakuu kee qabe, waan sagalee kee qabe gooftaan deebiitti kennuu danda'a. Waaqayyo waan hin jirre jiraachisuu danda'a. Waaqayyo waan wal hin qabanne wal qabsiisuu danda'a. Waaqayyo waan hin argamne argamsiisuu waan danda'uuf jireenya kee caalaa jireenya boriitti jabaadhu. Waan har'a kee jirtu caalaa isa bor caalutti jabaadhu. Waaqayyo wanta haaraa gochuu hin danda'a. Mul'ata kee sirreessuu hin danda'a. Kakuu kee haaromsuu hin danda'a. Bara kee haaromsuu hin danda'a. Guyyaa kee haaromsuu hin danda'a. Egaa yaa obboleessa koo, yaa nama teessee yaaddaa jirtu, aduun natti dhi'e, faran dhabe, abdiin dhabe, naan taane, qixan dhabe, kallattiin dhabe jettee kan bu'aa jirtu, ilmi Waaqayyoon hundumaa danda'u gara jireenya keetti dhufa. Ilmi Waaqayyoon hundumaa danda'u kaayyoo keen xumura. Ilmi Waaqayyoon hundumaa danda'u lafatti dhokattee si baasa. Kuftee naftu, barratti kuftee haftu xumuramee barra tulfinaan dhuftu siif in jalqaba. Waaqayyo bara kee hin jalqaba, karoora kee hin jalqaba, deemsa kee hin jalqaba, mul'ata kee hin jalqaba. Maaliifan akkas ta'e hin jedhiin? Waaqayyo waa'ee koo dhiiseera, na dagateera hin jedhiin. Kutaa lammaffaa guyyaadhaa nuti ilaallu macaafa qulqulluu keenya keessaa wangeela Maatewos ni ilaalla. Dubartiin kun dhiiga kan lolaaste waggaa 12, zariin ishee zarii Abrahaami. Garuu waan nama dhibee hin qubne keessaa fayyuu barbaaddi. Gaafa isheen fayyuu barbaaddu akka isheen hin fayyine wanti godhe waa hedduudha. Akka isheen hin hiikamne wanti godhe waa hedduudha. Dhiiga ishee namoota baay'ee hundumaatu deemee ilaale. Namni hundumtuu dhiiga dubartii kanaa beeka. Dubartiin kun karaarra yoo isheen deemte dhiiga ishee jedhama. Waggaa 12 dhiigdi ishee dhangala'e. Waggaa 12 dhiiga dhangalaasaa deemte. Wangeela Maatewos boqonnaa 9 lakkoofsa 21 irraa kaasanii gaafa ilaaltan. Garuu waan nama dhibee hin qubne keessaa gaaf tokko Yesuus otoonni mana Yaa'iroos deemaa jiru itti dhufte. Har'aa lolaa dhiiga wayyaa kootii dhiiga foolii koos ofirraan dhaba jettee wayyaa Yesuusiin tuqxe. Gaafa isheen wayyaa Yesuusiin tuqxu dhiigdi isheen lolaa jiru qaxxadee irraa cite. Sanumaan dhaabbate. Yesuus akkas jedhe, eenyutu natti bu'e humni na keessaa ba'eera jedhe. Eenyutu anatti bu'e humni na keessaa ba'eera. Eenyu namni natti tuqennaan Phexros akkas jedhe, yaa gooftaa maaliif akkas jettaa jedheen akkam jennaan, namoota baay'eetu si duukaa deemaa jira. Hedduu namaatu si duukaa deemaa jira. Xinnaaf guddaanu si duukaa deemaa jira. Akkamittiin jecha kana nu gaafattaa dheen? No. Nama calluma jedhee natti bu'u yoo hin taane nama wa'iif natti bu'etu jira. Fayyinatu na keessaa ba'ee Yesuus keessaa fayyina baafatte dubartiin kun. Ilma Waaqayyoo keessaa fayyina baafatte dubartiin kun. Ergasii booddee Yesuus Kiristoos dubartii kanaa hin fayyise. Dubartiin kun naxxee fuula gooftaatti innoo anadha yaa gooftaa jetteen. Gaarummaa qabaachuun, fuula Waaqa duratti obsa qabaachuun, fuula Waaqa duratti argamuun bu'aa qabeessa nama godha. Egaatis sagalee kana kan dhageessu, atis ergaa kana kan dhageessu, atis dubbii kana kan dhageessu, Waaqayyo wajjin walii gadi jiraadhu. Jireenya kee keessatti walii gadi jiraadhu. Karaa keessatti walii gadi jiraadhu. Waan har'a keessa jirtu kana caalaa waan bor ta'u ilaalaa jiraadhu. Waaqayyo gooftaan maccaa jireenya kee, karoora kee, mul'ata kee, ejjennoo kee hin bareecha. Inni anadhaa jetteen yeroodhuma sanaa kaasee gaaffiin jireenya ishee deebii argate. Yeroodhuma sanaa kaasee yaaddoon jireenya ishee irraa cabe. Yeroodhuma sanaa kaasee Waaqayyo gooftaan maccaa waan isheen barbaaddu isheedhaaf kenne. Egaa yaa obboleessa koo, waan ati barbaaddu Waaqayyo akkasii kennu barbaadda yoo ta'e, waan ati hojjettu Waaqayyo akkasii kennu barbaadda yoo ta'e, akka gooftaan si gargaaru barbaadda yoo ta'e, gurra kee as qabii na dhaggeeffadhu. Waaqayyo gatii namaa hin nyaatu. Waaqayyo rakkinatti nama hin dhiisu. Waaqayyo boo'ichatti nama hin dhiisu. Waaqayyo kufaatiitti nama hin dhiisu. Kanaaf egaa waan ati har'a keessa jirtu kun si rakkisuu danda'a ta'a. Inni itti aanu dubartiin kun hin fayyite. Mana Yaa'iroosiin gaafa ni deemuudhaaf jedhu ergaatti ergani. Fayyeera mucichi jedhani. Yeroodhuma sana fayyee.
achuma dhaabadhu sagalee kee naaf ergi jedheen nawoon koon fayyaadhe. Achuma dhaabatee fayyise, achumatti dhaayike, achumatti balbala bane, achumatti waan taamrii godhe Yesuus. Achumatti Waaqayyo waan taamrii godha. Lafati jirtutti Waaqayyo waan taamrii godha. Gambeela keessaa baatee waan taamrii godhu Waaqayyo. Addis Ababaa keessaa baateef waan taamrii godhu Waaqayyo. Biyyoota Oromiyaa keessaa baateef waan taamrii godhu Waaqayyo. Ameerikaan deemtee waan taamrii godhu. Lafumati jirtutti Waaqayyo Waaqa waan haaraa gochuu danda'udha. Waaqayyo hir'oodhuma kee irratti mul'achuu kan danda'u, jireenya kee wal qabsiisuu kan danda'u, karaa sitti baasuu kan danda'u, mul'ata sitti baasuu kan danda'u, ergaa sitti baasuu kan danda'u, ilmi Waaqayyoon hundumaa danda'u karaa haaraa sitti baasuu danda'a. Waan har'a keessa jirtu kee teessee hin dhiphatiin. Magaalaa Naayin keessatti immoo Luqaas boqonnaa 7 gaafa dubbistan magaalaa Naayin keessatti Yesuus Kiristoos otoo inni Qifarnaahos achi deemaa jiru oddoo biraa ture achi galaa jira. Magaalaa Naayin keessatti dargaggeessa tokko baatanitti dhufani. Dargaggeessi kun du'ee baatamee deemaa jira. Haati dargaggeessa kanaa boo'aa jirti. Abdiin ishees isuma, jireenyi ishees isuma, manni ishees isuma. Yesuus Kiristoos inni hundumaa danda'u garuu deemaatti dhaqi. Gaafa deemaatti dhaqu abdii cite, waan yaaddoo namaatiin cite, waan sodaa namaatiin cite, waan abdii namaatiin cite. Yesuus Kiristoos ilmi Waaqayyoo inni hundumaa danda'u maal godhe beektu? Gara isaatti dhufe. Gaafa gara isaatti dhufu Yesuus Kiristoos qaaridaa harkaan tuqee lafa keesse dargaggeessichaan ka'ii deemi jedhe. Egaa ganama kana siinan jedha, ciisaa kan jirtu siree keerra, rakkachaa kan jirtu yeroo kana sagalee kana yeroo dhageessu ka'ii deemi. Faayinaanshaaliidhaan kan ciiste, ikkonoomiidhaan kan ciiste, abdiidhaan kan ciiste, gaa'ilaan kan ciiste, abdii godhattee kan ciiste, Gooftaan deemsa jalqabsiisa. Yeroon kun yeroo ati itti deemtudha. Sa'aatiin kun sa'aatii itti deemtudha. Sa'aatiin kun sa'aatii ati itti tarkaanfattee nama mul'ataa taatudha. Sa'aatiin kun sa'aatii ati itti waan hundumaa haatee achaatee asaadhee achaadhee boojuu tarsaasee Yesuus dhimbiibee achi as bahaa kan Waaqayyoo jedhee hundumtuun ta'a. Irree Gooftaa keenyaa maaltu dachaasa? Nu waan baay'ee beennaa waa'ee gochaasaa. Ameen. Irree Waaqayyoo wanti dachaasu hin jiru. Waaqayyo ganama kana karaa sitti cufame, mul'ata sitti cufame, ergaa sitti cufame, kaayyoo sitti cufame, sirraabanee simil keessa. Ati namni yaaddaa jirtu kun ergaan sii qaba. Jireenya keef ergaan qaba. Karoora keef ergaan qaba. Kaayyoo keef ergaan qaba. Deemsa keef ergaan qaba. Tajaajila keef ergaan qaba. Mul'ata keef ergaan qaba. Yerootti Waaqayyo Gooftaan maccaa adeemsa kee sirreessu. Yerootti Waaqayyo Gooftaan maccaa daandii haaraa sitti baasu. Yerootti Waaqayyo Gooftaan maccaa mul'ata bara baraatiin si wajjin ta'u. Yeroon isaa amma. Yeroo biraa yoo hin taane amma. Waaqayyo waa'ee kee waan haaraa inni godhu amma. Yeroon nu cufamaa sirraa banu amma. Yeroon inni waan hin jirre jiraachisu amma. Gara isaa ilaali. Gara Waaqayyo namni ilaaliin qaana'u. Gara Waaqayyo ilaalaa lammaffaa deebitanii qaaniidhaan lafa ilaaltanidha. Gara Waaqayyo ilaalaa. Lammaffaa deebitanii qaaniidhaan lafa ilaaltanii. Lamuuf irra gad hin teessanii. Mogoleen isin hin bu'u. Jilbi isin hin bu'u. Abdiin kutattanii. Waaqayyo Gooftaan maccaa iddoo isin kuftanii isin kaasa. Gola isin baddanii isin kaasa. Iddoo isin dhokattanii isin kaasa. Egaa Waaqayyo iddoo ati dhokatte kanaa si baasa. Lafati baay'ee abdii kutatte kanaa si baasa Waaqayyo. Jireenya kee hin baasa. Mul'ata kee hin baasa. Kaayyoo kee hin baasa. Karoora kee hin baasa. Waan atarra keessa jirtu kun namoota baay'eedhaaf galuu yoo baate iyyuu ilma Waaqayyoof hin gala. Waan atarra keessa jirtu kun namoota baay'ee duratti fudhatama yoo dhabe iyyuu ilma Waaqa duratti fudhatama qaba. Kanaaf egaa waan keessa jirtu caalaa, waan dhaabattee jirtu caalaa, waan eegaa jirtu caalaa, waan abdachaa jirtu caalaa maqaa Yesuus Kiristoosiin amanadhu. Maqaan Yesuus Kiristoos jireenya kee guutuu hin godha. Yaa obboleessa koo sagalee kana gaafa dhageessu narraa banama jedhee amani. Sarraa banama, gola keerraan banama, tajaajila keerraan banama, kaayyoo keerraan banama. Waaqayyo balbala banuu hin danda'a. Waan namaaf hin danda'amne Waaqayyoof hin danda'ama. Waan namni danda'ee xumuruu hin dandeenye. Waan namni danda'ee bira ga'uu hin dandeenye. Tarii maatiin kee gadi bu'aa ta'uu danda'a ta'a. Tarii haala hin taane kee jirta ta'a. Jabaadhu. Hiyyummaan zarii miti keessaa ba'ama. Hiyyummaan zarii miti. Hiyyummaan dhukkuba miti. Keessaa ba'amuun hin danda'ama. Irraa fayyamuun hin danda'ama. Naqarsaa miti hiyyummaan. Yesuus Kiristoos harka sii kenneera. Yesuus Kiristoos ija sii kenneera. Waaqayyo Abbaan mana siif kenneera. Jabaadhu hojjedhu. Yooti jabaattee hojjette Waaqayyo ulaa sitti bana. Mana keetti ulaa bana. Lafa keetti ulaa bana. Waldaa keetti ulaa bana. Safara keetti ulaa bana. Yeroo sana Waaqayyo jireenya kee guutummaa guutuutti fayyisee
nama galataa godhee si dhaaba waan ta'eef waan har'a keessa jirtu caalaa waan bor ta'u abdadhu. Waan har'a keessa jirtu caalaa waan bor raawwatamu abdadhu. Hafuurri qulqulluu simadhu. Hafuurri qulqulluun karaa saaqa. Warri karaa dhabdan, warri milkaa'insa dhabdan, warri ce'umsa dhabdan, warri darbuu dadhabdan, warri karaa baay'eedhaan danqamtan humna maqaa fannoo Yesuus Kiristoos hojjetaa Waaqayyo isa waaqaaf lafa uumeen ce'i milkaa'i. Karaa sittaa baasu Waaqayyo mana keetti karaa baasu, gaa'ila keetti karaa baasu, deemsa keetti karaa baasu. Egaa yaa obboleessa koo waa tokko kadhanna wajjin mee ayyaanni Waaqayyo inni hundumaa danda'u sa'aatii ammaa kana si haa dhaalu. Yesuus Kiristoos abiddi isaa si haa argatu, humni isaa si haa argatu, sammuu kee haa argatu, jireenya kee haa argatu. Milkaa'i maqaa Yesuusiin footoon si ilaalaa jiru kun milkaa'i. Namni na ilaalaa jirtu kun milkaa'i. Buleessi na ilaalaa jirtu kun milkaa'i. Harka sochoosaa kan jirtu kun milkaa'i. Ameen jechaa kan jirtu kun milkaa'i. Waaqayyo si haa milkeessu. Karaa sitti haa baasu maqaa Yesuusiin. Dura keetii karaa haa baasu Waaqayyo. Fuuldura keetti karaa haa banu Waaqayyo. Fuula isaa siif haa ibsu Waaqayyo. Dukkanni fuula kee hin dhaaliin humna maqaa fannoo Yesuus